obboleessi teessanii dhaabsisuu qabu. Ta'uu baannaan garuu ilaaluun uffata isheedhaaf qopheessite. Waan ishii waan garuu osoo obboleewwan kee waamte waliin nyaatte jechuun gootoo balatti barbaadani. Dhugaa jette garuu akkamitti waama fagoo jiru. Ani maal argata? Maal taatee? Isa duyyinaan jedhe jechuun koo naa waaminaan jedhe. Iyyaan nama yaamtaaree? Iyyaan malee eenyuun nama nagaatteeti. Maaliif? Nagaa maaltu jira? Waan kalaqarra deemaa jiru hin agarree? Kana shumatu jedhee? Eessa ishiin eessatti hafte? Ija maalii qabdi as dhuftire? Isin ifa arguu bas dhufti. Hojii ishee osoo beektu ijji ishii haa badu. Dhimmi haadha keenya ana qofa ilaallataa. Obboleewwan koo jaalatanis jaalachuu baatanis kanuma nan itti uwwise uffatti. Uguma ajaa'iba kun. Kun akkamitti ta'a? Haadha waliin malee haadha kophaa qabna moo? Akkamitti akkasitti yaada? Ana san dhadhibe kanumaatiire. Ergaa kana ta'e anis kan koo fidee itti uwwisa. Abbaan ada'uun arga. Kunoo kana goota haati deessu. Anis wanta godhuuf hin darbu. Waa waliin osoo goonee fi irra caala gammadi jedheeni malee waan irratti uffisu namni of harkaa hin qabu. Kanuma dubbiin. Kanaaf dhaadannoon hin barbaachisu. Hundi keessan waan qopheeffatan fidaa kottaa. Kan ishiin filattee uffattu walumaan laala. Waan annee dhuguufan jedha. Ijoollee koo maaltu maal ta'e laata? Maal taate maaliif ifatte? Iyyaan dhagee keessi koos fayyaa miti. Lakki wayituu jiru amma argee ture nagaa isaaniitti. Lakki natti fakkaanne qorras naan jechaa jira. Kanaaf iyyaan ta'e uffata bareedaasaa sitti uwwisuuf xumuranii si fidaa jiru. Agasitti garuu kana uffatu. Harmee ko. Edaa kana dubbiin bakka nuti hin jirre haadha keenya dhuunfachuufi. Lakki dubbiin akkasii yaaddanii miti. Anaan hin beekun qabu. Atoo maan beektu. Odoo nan isirra dhaqqabee iyyuu baadhe. Eenyulee? Kan harkaa afaan ishee uffata ishee jira. Isa. Lakkani wanni hin beekuun qabu. Jechuun koo ishiidha. Ishii. Waadaan keenya kana turre. Haadha waliin malee haadha dhuunfaan qabnu hin jenne. Wanni ishiidhaaf goonu mariidhaan goonan jenne. Waadaa cabsuun maaliif barbaachiseere? Ani kanaaf falan qabaa. Maali? Maatiin kun isin keessa abbaan tokko mo'atee bulchine taanaan nagaadhaan jiraachuu hin dandeessan. Kanaafuu yeroo hin qubinaa. Haadha keessaniif kaffala ta'u wal mormitanii wal falmitanii du'arraa ishee baraaru. Isinitti fakkaatu?
Eeyyen. Falli jiru kanu. Sitti fakkaata ilma. Ati kan jiraattu yoo ergaan jiraatu. Bakka ergaan hin jirretti eenyuuf ergama? Ergaan kan jiraatu yoo nageenyi jiraatu. Kan si ergatan fittee eenyuuf ergama? Maal hojjettee jiraatta ilma? Sitti fakkaate malee isaan hin dhuman. Waaqa isaan eegu qabu. Waan barri fide
jedhanii ofirraa deebisu. Amma nagaatu natti urgaa jira. Wanta hin barre. Garuu sitti urgaa'u. Na sodaachisaa jira. Waan barre. Duraanuu sitti meelma ko. Rakkoon hundi falaqa. Maatiin kun rakkoo baay'eetu isa mudate. Garuu keessaa ba'a. Ani uma akkana beeke otoo kana beeke. Maal balaa bakkoo maabas. Amma maal godhu iyyuu. Iyyitu eenyu si birman. Warra wal nyaachiftee dhiiga dhugdee daara isaanii fiddeetu si birmata. Ejja baakootu san dhagaqa. Sirumaan du'e gariin du'eeraan. Ilma ati ganduute gaafa kennaa kee waan badaaf oolchite sana. Dhufaa jiru qophaan. Kana siifan qopheesse. Ilma koo amma siif haa ta'u. Rakkoo kee rakkoo fideen dhokfadhu. Maali maal taate nagaa miti? Nagaa maaltu jira? Maal ta'ee si jalaa du'e? Dhiiga dhugeetu mataa koree aadamna. Kanuma dhufee kufeen argee. Dhugaa koo mee deemiti ijoollee koo naa waan koottu. Yoomuu rakkina ishii kophaa dhiisnaa miti. Maal godha? Anaa jabsuu jaagoo maal? Haadha kalaqaa? Dhiisi booyi? Maalaan godhamu jaagoo? Jabaadhu. Kai boy, waan tokkicha ta'e maal godhu jetteeti. Anis na fayyada jedheen mana kootti fide. Inni garuu mana koo diigee maatii koo bittinneesse. Ijoolleen koos gurra isaa kennanii karaa irraa goran. Yaani moya tangu dinab
jireenya baroo kolfina. Harka dhiqataan garaan jaalataa dhugaa dubbataan waan ni jaalata. Sobaan jiraachuun har'a fakkaata kun duraaf garuu baay'ee ulfaata. Jaalalli dhugaa ibidda dhaamsa dubbii hammaattee sooliin taraarsa. Jaalalli dhugaa malee mattaan barbaadu yaadan yoo golee galee. Jaalalli dhugaa malee mattaan barbaadu yaadan yoo golee galee yaadan yoo golee galee yaadan yoo golee galee yaadan yoo golee galee yaadan yoo golee galee. Walii galan alaa galan walii tolanii sobaa miti dhugumaani koolamii kiyya as koot gama kiyya yaalamii kiyya as koot gama kiyya walii galan alaa galan walii tolanii sobaa miti hakumaani laalamii kiyya as koot gama kiyya laal garootiya as koot gama kiyya lamisituu nama kiyya as koot gama kiyya garootituu nama kiyya as koot gama kiyya bulloosituu nama kiyya as koot gama kiyya garootituu nama kiyya. Amalaan wal taanaan tokko manii jaaramana. Gaanni mooyataa guddinaaf jireenya baroo kolfina. Haalaaf amalaan wal taanaan tokko manii jaaramana. Gaanni mooyataa guddinaaf jireenya baroo kolfina. Wanta nuun tollee dhimma gaanfannaa yaadaaf tasgabbiin wal dhageeffannaa. Bira jaalalaa gaffageessina firii bu'aasaa hin dhandhamanna. Mana jaalalaa gamtaan ijaarre qabdoo dagalee jajjabeessina. Bareedduu lookoon tala kan beektu safuufduudha aadaa ganamaa. Bareedduu gulloon kan beektu safuufduudha aadaa ganamaa. Aadaa ganamaa duudha aadaa ganamaa safuu aadaa ganamaa duudha aadaa ganamaa. Walii galan alaa galan walii tolanii sobaa miti dhugumaani laal garootiya koot gama kiyya laal lammiitiyya as koot gama kiyya walii galan alaa galan walii tolanii sobaa miti dhugumaani laal garootiya as koot gama kiyya laal lammii kiyya as koot gama kiyya garoosituu nama kiyya as koot gama kiyya garoosituu nama kiyya koot gama kiyya bulloosituu nama kiyya as koot gama kiyya bulloosituu nama kiyya as koot gama kiyya garoosituu nama kiyya as koot gama kiyya lamsituu nama kiyya as koot gama kiyya garoosituu nama kiyya as koot gama kiyya garoosituu nama kiyya as koot gama kiyya bulloosituu nama kiyya.